Akkam jirtu baga nagaan gara YouTube kootii nagaan dhuftan jecha an maqaan koo Malkaam. What's up guys? Akkam jirtu nagaa keessanii baga nagaan gara YouTube Malkaamu nagaan dhuftan jecha arra wajjiniin CapCut wajjiniin barannaa tokko kaafnee wajjiniin ilaalaa waan deemnuuf warri mana kanaaf araatatan mana kana subscribe gochuu hin dagatinaa isin jedha viidiyootti wajjin darbina. Warreen applicationii CapCut hin qabne akkamittiin akka buustanus sinitti nama yookiin immoo jalqabaa CapCut applicationii warreen hin qabneef Play Store keessan keessa galuudhaan CapCut jechuun buufachuu dandeessu. Ankoo update godheedhaara garuu buufadheen jira jechuudha. Warreen hin qabne akkasitiin CapCut keessan buufattu jechuudha. Wi-Fi sirriitti hojjechaa jiru. Warreen hin qabne kun application ishee kana Play Store keessa CapCut photo and video editing kan jettu kana buufanne. Isa erga buufattanii booddee anasii bakka hin qabu hin seennaa jechuudha. Gara CapCut fuullisaa keessa edda akkasittiin dhumne booddee new project kan jedhu jira, editing photo kan jedhu jira, AutoCAD kan jedhu jira. Kana yeroo biraa barannaa. Arra garuu akkamittiin video tokko yookiin immoo photo tokko akkamittiin akka edit goonu wajjin ilaalla. New project kan jedhu adda tuqnee booddee new project kan jedhu adda tuqnee booddee video gashuu barbaanne tokko gashinaa yookiin photo gashuu barbaadan tokko hadditti godha. Akkasittiin viidiyoon keenya erga akkasittiin viidiyoon keenya dhufee nuu galee booddee dhuftanii viidiyoo kana jalqabaa akkamittiin kutuu yookiin immoo akkamittiin kalarii akka jijjiirumnaamni yookiin immoo jalqaba irratti wantoota nuyi sirreessuu qabnu isinitti himaa jechuudha. Jalqaba viidiyoo kana irraa akkasittiin erga tuqannee booddee viidiyoo kana irraa erga tuqannee jalqaba wanta nu gochuu qabnu aspect ratio jechuudha. Kun jechuun immoo viidiyoon isin hojjettan kun kan TikTok yoo ta'e 9:9 edit gootu jechuudha. Kan YouTube yoo ta'e immoo faallaa maasaa 16:9 jechuudha. Instagramiin jira, editing waa baay'ee jira jechuudha. Innaa anarraa zimmeedheema kan TikTok godhee 9:10 goonee asii ishee kan raayititti goonee baana. Erga akka goonee booddee paartii kutuu qabnu yoo jiraate akkasittiin deemnee dhufnee viidiyoo keenya irra keessa tuqannee paartii baduu qabu kun asirraa split kan jettu waan jirtuuf ishee tuqnee delete goonaa jechuudha. Akkasittiin edda tuqannee booddee paartii isa kaan gara asitti hambisaa gara kutuu barbaanne sana immoo ammas lafaa kliik gochuudhaan akkasittiin fuunee delete ishee jettu kana tuqnaa jechuudha. Badeeraa jechuudha. Lammaffaa irratti immoo faarfannaa yookiin immoo muuziqaa gashuu warra barbaadanuuf immoo viidiyoon kun ammoo viidiyoo kan koo faarfannaa irratti galee jira. Garuu immoo faarfannaa irratti gashuu barbaadan immoo faarfannaa TikTokiidhaaf ta'u kunoo audio kunoo asirraa audio kan jedhu jira. Erga ishee audio jettu kana tuqannee booddee silkii keessan irraa viidiyoo jiru kan namaa TikTokii buustan jira yoo ta'e extract gochuu dandeessu yookiin immoo saawundii gashuu dandeessu yookiin immoo riikardis gootanii ofii keessanii faarfachaa gashuu yookiin immoo waan barbaadan gochaa gashuu dandeessu isiniin jedha. Extract gochuudhaaf immoo ishee kana tuqannaa jechuudha. Ishee kana erga tuqannee booddee kun faarfannaan jira asirraa isuma tuqna. Isuma aadde harkatti goonee booddee faarfannaa asirra jiru kana fuudhee asirra kan jiru fuudhee naagashaa jechuudha. Faarfannaa isa qafoo keenya irra jiru fidee isa editan gochaa CapCut irratti fidee naagashaa jechuudha. Amma heer naagasheeranaa fi akkasittiin faarfannaa adda irratti gashitu jechuudha. Kan biraan immoo wantoota baay'ee bakka jiranuuf suuta wajjiniin baranna jedhee yaada. Galatoomaa warreen mana kanaaf araatatan follow subscribe gochuun hin dagatinaa.